Yooyaa ammas yooyaa ilmaan ayyaa bakka jirtan marattuu nageenya keenya ka waaqaa ka oromummaadhaa ka wanni irraa maddee sanaadhaa qabu. Warra sanii bareef akkam bultan warra sanii dhiheellee akkam ooltan akkam bultan. Salaamullahi alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanii jennaa shabaar kafuuni nooruu qariibuu anaa dhufu welcome to Shabboo Miidiyaa keessanu. Sagantaa tayyata addaa ta'arraa irratti hayyi duree adda bilisummaa Oromoodhaa ta'uudhaan yeroo dheeraadhaaf kan tajaajilan adeeroo jaal bultuun biyyoodhaa qabadhee sanii dhiyaadheetiin jira. Afaan tubeetti kan duraanii jechuun nadiidi ammoo hayyi duree itti aanaa hayyi duree adda bilisummaa Oromoodhaa ta'anii kan tajaajilan ati jedhanaa sararaa. Egaa akkas jiru waan hin beektee dogoggorratti fakkaatu. Egaa isaan akka aadaa Oromtichaatti simadhee sanboota kallattiidhaan gara sagantaa keenyaa waan haala yeroodhaatii fi waan Oromoon yeroo ammaa tana keessatti godhuu qabdii jaanii isaan nu amanan gorsa isaan irraa fudhanna nu waliin turaa gaafa irraa teenyisanii haa taatu. Adeeroo baga nagaan dhufta yoo yaadi haddaa jenne. Baga nagaan nu eeydan. Asumaanuu jaal bultuun akka hundinuu yaadannutti warra qeeroo ganamaatii warra umrii isaanii qabsoo Oromoota irratti umrii guutuu nuraatan jechuudha dardarummaa isaanii ammallee boqannee qabsoo isaanii itti fufaa jiranii bakka jiranirraa hawaasa jiran keessatti Oromoo jaaruu gorsuu hogganuu muuxannoo isaanii qooduudhaan ammallee dirqama addaatiin uummata Oromoodhaa beetee akkuma hayyu duretti nu tajaajilaa jiran jechuudha. Ala kanatti namoonni bilchaataan alatti nu hafan haa qabnu keessaa isaanii rabbiin akka nu waliin tursiisu umrii dheertuu isaanii hawwina. Jaal bultuu gaarii deebinee baga nagaan nu dhuftee afeeraa teenyaalee nu kabajanii asirratti nu argamuu keessaniif maqaa hordoftoota Shabboo Miidiyaatiin galatoomaa isaanii jechuun barbaada. Gaafii tiyyata duratti hoggaan dabru. Jijjiiramni beektee nama gammachiisu jechuudha. Gaafa xirrootti rasaasni dhoomee torbaan muraasa booda Haile Sillaaseen kufees numa abdanne jechuudha. Dhiiroo jijjiiramni as deemu kun eega jaarsi kun bu'e sirni fokkotaan kun nurraa kufaa wayyaan takka numa dhufte jechuudha. Amma waan wayyaan agarree amma takka 17 uummanni keenya kallattiidhaanis miidhamee lola isan ilaalle keessatti illee miliyoonaan muruq taane gaafa dargiin kufus hoggaa wayyaaneen dhufte illee abaa taraa duraatiif hawaasni keenya ijaan harkeessu gaafa sanni machaa'iif wallaalee jechuudha. Jijjiirama sanillee akka abdannee miti jechuudha. Ammaa hunfaa keenya jennee kakannee jechuudha guddaan keenya wallaahi billaahi tallaa kun keenya. Nuwaatu beektee waluu abaaruutu haane jechuudha. Aboo rabbi sodaadhaa opiidiyoon ta'uu beektan tanaan warra kana hundaa'u warra abaaruutu ture jechuudha. Kunis harma beektee dargiin gore gara wayyaanee san gore jechuudha. Maal jechuu barbaanneeti jaal bultuun biyyoodhaa eega jijjiiramni kun dhufe waan gaariidha. Haa taatu ammoo ji'aawun turre jechuudha. Lolli gaafa san labsame waggaa 9ffaa isaadhaan amma keessa jira. Wallaggi nafne wanni duratti wallaggaa fi gujii keessatti haasofnu har'a beektee walakkaa seenee tuulamni itti cal je'ee aarsiin itti cal jettee hargee lixaayoo fudhannee hargee baatis bal'inaan illee ta'uu baattu wanni tun waluma geessee jechuudha lolli Oromiyaa keessattis. Gara kaabaa warra duraan mootummaa hojii tureetu inumaatu mootummaa hidhateetu itti as deebi'ee jechuudha. Turis taatee seenaa impaarettii keessatti waan nama ajaa'ibsiiftu. Imbubullee wayyaanetti achi ceenee nama miliyoona meeqaatu itti dhume sanboodaas kabiraatiifuu waliin gaareffachaa jiran lolli amma torbaan kana kalee fideen gadda ganama kanallee itti jiran karaa Humaraa Walqaayitiidha. Tsindoo je'ee qaamni kaleessa beektee mootummaa hojii turee fi kan mootummaa hojiin turinii fi kan wallolaa bee hundinuu gurmuu jaaratee as deemaa jira maqaan Tsindoo. Tsindoon kun eenyufaa jettan lamaniin beekaa sadaffaadha ammoo beektee naangalee jechuudha. Akkuma naangaleetti bira kota tokko faannoodha kaan TPLF sadaffaan ammoo jara keenya maqaan immoo dhawanii jechuudha. Tanaas akkanuma jennee kabajumaadhaaf haa bira honnu meegaa adeeroo wanni si gaafadhu lolliin saddaan hin cinne nageenis waan argamne
tana qofaa miti kunoo Masriinis beetee nu gaarifachaa jirti Suudaanii Eritiriyaa keessaa fi alaanuu gaa marfamne jira gaa maraatoo beetee mana gubee ibiddaan ibidda jidduu taa'ee ooyifatu fakkaannaa jechuudha. Meesee umrii teessan keessatti nageeyni sadarkaa irraa kanatti boorooyini beekaa jechuudha. Gaariidha. Yaa dubbii gaariidha gaaffii gaariidha. Hoggaanii fi gartee waan takka wal cinaa qabnee laallu waan hedduutu jira jechuudha kan bitaa mirgaa gartee laallu. Umrii teenya tana keessatti Haayile Sillaasee irraa namummaa eegaa gartee nutti bulee if beeynee jenneen booda mana barnootaatis seennee jenneen booda Haayile Sillaasee irraa eegalee dargeedhaan wayyaaneedhaan hanga amma jirruu kanatti keessa jirraa jechaadha. Kasaniin dura odumaa fi dubbisuu fi kanarraa waan dhageenyu malee keessatti hirmaannaan hin jiru jechaadha. Hanga jara kana keessatti hoggaanii fi walqinaa qabnee laallu ta'ammaa tanaa fi Haayile Sillaasee ta'ammaa tanaa fi Dargii ta'ammaa tanaa fi wayyaanee jennee akkasin laallee hundinuu garaagarummaa guddaatu jira jechuudha. Garaagarummaan guddaan tuni karaa tokkoon addunyaa tanaatu mataan isii jijjiiramaa jira. Waan dur hin jirreetu guddoo as babahaa jira. Akkuma beeytanitti yeroo ammaa kana gartee sooshaal miidiyaa jira, miidiyaa kaantu jira, kanneen cuftinuu waan kana keessatti garaagarummaan akka uumamu taasisaa dhufanii jechuudha. Kanaafi yeroo ammaa kana yoonii fi wal cinaa qabnee mootummaa amma jirtu tanaa fi kanneen dabran yoo wal cinaa qabnee kan laallu ta'e garaagarummaa faaktaroota gartee dur hin jirre kan amma jiruutu jira jechaadha. Faaktaroonni kun hundinuu wanni kun akka shaffisaan jijjiiramu jijjiirraan tun akka shaffisaan deemtu waan taasisan irraa jechaadha. Kanaafi wanni arkinu badiinis hammeenyinis guddatee kan mul'ataasis jiru kan sireerra teenyee ciifneetii arkuu dandeenya jechuudha yeroo ammaa kana keessatti. Kanaafi amma akkumaan jeegaa keessatti jiraannee keessa dhalannee waan beeynuuf jecha waan akkanaa kana arkineetu hin beeynu jechuudha. Yeroo dura wayyaaneen kuftee jarri kun gartee bakka sissiqaa jiru san keessatti afaanuma gartee qabsaa'onni fi mormitoonni dubbachaa ture jechuudha. Warri amma mootummaa irra jiru kun OPDO kan dur jennuun san. Shakkii nutti bulchee jechaadha. Isa dhugaa isaaniiti moo sammuu namaa jijjiiruudhaaf akkana waan ijaan oduma jennuuti kuftee jechuudha wayyaaneen. Wayyaaneen kufnaan isaan san keessaa dhugatti consciously kan gartee waan deemuuf lafa kaayyatee deemaa ture Abiy Ahmed qofa jechaadha. Lammaanis miskiina rabbiitiiti haruma diriiraa oromummaa san deemaa jira malee tana quban qabu jechuudha. Warra gaafas gartee cancala qabsoodhaa harkaa qabu keessaa tokko Jawharii kaanis adda bilisummaa Oromoo karaa OPDOtii fi karaa maalii jidduutti qarqabamee soso'uu hin dandeenye. Yeroo san keessatti gartee cancala harkaa qabu tokko Jawhariin kiyyaas kaardii isaa OPDO irra kaayyatee jechaadha. Kanaafi Abiy immoo jaruma sanuu waan gartee dammaqiinsaan waan deemuuf san waan lafa kaayyatee jiruuf jecha namni garaagarana dibbeetumullee inni tanuma saasan oofaa ture jechuudha. Sloogaana lafa kaayyachee ture jechuudha. Maal jechaa turame? ኢትዮጵያ ወደ ድሮ ቀድሞ ከፍተኛዋ ላይ እንመልሳታለን ጀቻ ቱረ ይቹዳ ማል ጀቹ አከስ ጀቹ ገርቴ ኢፈት ለዋኒ ባሴ ቱረ ከነ ከይሰት ማል ጎዳ ቱረ ይቹዳ ናማ ከነ ዱረ ዳበቱ ኢፍዱራ ማይሳ አጄሳ ማል ጎዳ ጎሲሳ አስገሄ ጀቻ ከናፊ ኡመት ኦሮሞ ጋፋ ለስላቴ ይወላል
hariiroon mootummaa fi ummata hedduu jirtu gaafa gibira funaannatan qofa. Achichi qubumaa hin qabu namni waan mootummaan taatee fi kaan quban qabu gibira isaa ofirraa kenne oolmayninii fi bultiin isaa mataa isaati jechaadha. Waa takka rakkoon hin jirtu jechuudha. Maali wanni gaa karaa afaanii karaa maali kun isaaniif dhiifamee warra gartee aangoo qabsaniif dhiifamee isaan dirqamni gibiruma kafaluu qofaa jechaadha. Kanaaf dargiin dhufnaanis gaa waan tokko kan gartee fafakkaatu ummata duratti daddarbee saniin booda innilleen tanuma isaatti gulufsiifachaa ture. Haa ta'u immoo kan akka kanaa takkaatu hin argine jechaadha. Jalqabarraa kaasee keessattuu warri gartee dubbii tanatti dammaqee waan ni ijoollee amma gaara jirtu san tokko. Kaan yerumaaf gartee samiidhaan bu'e jiru fi kaan jidduu waan ni jee malee tokkolleenu akka qaalicha kanatti dammaqiinsaan waan deemaniif san irratti hojjechaa ture hin jiru jechuudha. Kanaaf waan gartee isa dura dhaabbachuu malu. Gara ajjechaatiinis haa ta'u, gara maaliitiin haa ta'u, gara wal afaan kaayuutiinis haa ta'u, kanarratti hojjetamaa ammallee sanuma hojjechaa ture. Amma wanni harkaa qabulleen gara xumuraatii waan san geenyaa kajuu yoo ta'e malee kanaa duratti dhumattee jechuudha. Waan Oromummaa afaan Oromoo barnoota keessa haqaa deemuun jiraachuun kitaaba kanaan dura ittiin barsiisaman haareetti jijjiiraa deemaa jiraachuun mallattoolee Oromummaa agarsiisa haqaa deemaa jiraachuun nama kana dubbate gartee karaarraa maisaa deemaa jiraachuun kun cuftinuu gaa waan amma deemaa jiru kanaaf if qopheessuudhaaf waan hojjetamaa turetti fudhatamaa jechaadha. Kanaaf yooniif gaa mizaanarra keenye kan akka yeroo ammaa kana hammaatiin jiru gara gartee mirga namaa mirga akka ummataattis akka namaattis miidhuudhaanis kana ga'een jiru gara diinagdeetiinis yoo ta'e yeroo ammaan tanaa wanni biraa hafee lukkuu fi killee irraa gibira fuudhanii jiran jechuudha. Lukkuurraa. Takkaatu waan akkasii harkineetu hin beeknu jechuudha. Kanaaf gibirrinii fi wanni amma deemaa jirus karaa diinagdeetiin sagantaa IMF fi World Bankiin lafa kaayaniin deemaa jira jechuudha. Maaliif jennaan maallaqa isiniif kennina maallaqa kana nuu deebisuu hin dandeessanii kanaafuu yeroodhaan faabrikaa qabdanillee gara piraayiveetiitti jijjiiraa uummatallee gibira irratti wayyeessaa waan jiruuf jecha gaa akkasitti killee fi lukkuurraa illee gibira guuraa jiranii jechuudha. Kun egaa dabalatee haala amma addunyaa lola keessa jirtu wajjin uummanni Oromootis ta'ee kan biroo jiruu keessa hin jiruu jechuudha. Ayo ulfaadhu gaafii IMF deebiitii san gaafadha. Tareefuu san irratti xiqqisho waanatti hafte. Hayyee siyaasa keessatti fi beektee adoonoo amantaa keessattis namni jannatumaa fi ibaadaa godha jechuudha. Yoo kiristaana taates akka matsaafni qulqulluu jiru sanitti hojjetta. Yoo beektee muslima taates akka quraanaa fi hadiisni jiru sanitti hojjetta jechuudha. Yoo ammoo rabbiin beektee yoo odoo salaattuu odoo soomantuu ati warra azaabaatii siinjee sirra dide jechuudha. Ibaadaa teessan waa hunda sirra dide. Wanummaan ati ibaadaa san gootuu hin jirtu takkaas karaa waan biraa barbaadachuu qabdaa jechuudha. Siyaasa keessattis bilaash namni ka'ee beektee warra tiraantinaa kaffitaa jechuu fi Itoophiyaa zamanaat maarra jechuu fi faarsuu fi tun hundinuu wanni godhamtu tatti Haacaaluun nyaadhamee fi Jawaariif Baqqalaan tatti hidhamanii fi lolli beektee Jaalmarroo fi waraana isarratti wabarra banamee fi kun hundinuu waan beektee bilaash godhamtee miti jechuudha. Karoora galii qaba. Sogaa amma fakkiidhaaf gaafa Haayila Sillaaseedhaa
hoggaa beetee maree laaraashuu jaan abbaan lafaa mufateeti beetee wanni fudhatu sani haqotatu kun gammadaa jechuudha. Duuba Abiyyi Ahmad fi sirni irra jiru kuni wanni naan galle keessa wanni isaan beetee godhaa jiran tun Itoophiyaadhaaf yoo dargii olittis Itoophiyaadhaaf beetee waa godhaa jiraatan. Haile Sillaasee olittu ilmoo abikka gariitu waan miilikuu qaanfatu gariite isaan godhanii ture hedduu jechuudha. Isaa olittu akkasii dhugaa qaamni beetee wanni tun tiyyadu yoo isaanii fudhachuu dideewu. Yoo bara afaan Oromoodhaa afaan federaalaa goote nama gammachiiftu qabda. Gaafii deebiftee qabda. Saba sirra gammadu jira jechuudha. Yoo Finfinnee beetee Oromiyaa deebiftees gaafii Oromoodhaa deebiste haa Oromoon beetee sittis galatoonfatti. Ta Anfariis, ta Somaaleetis. Yeroo ammaa tana keessatti Abiyyi overtime dalagu Itoophiyaadhaaf. Faannoon gaara keessaa beetee gurra busheessu wanni naan galiinuu guddoonni wanni tun eega siyaasaa taate Itoophiyummaa isaa kana diidee jarrini. Kanaan if dararurra ta godhee beetee galatatti harkatu Oromoo ta godhuu irra wayyuu. Tarakkabil. Ya amma beita amma dubbii dhamaa dubbii hundee sanatti yoo deebine ummatoonni biraatis gaaffii qabu. Uummanni Oromoo illee gaaffii qaba. Amma wanni kana keessatti nuti haasoynu kuni gaaffii Oromoo san achi keenyee gaaffii ummatoota biraatii wajjin impaayara kana keessatti qabnu irratti dubbachuu jirra jechuudha ammaan tana. Gaaffiin Oromoo isiin tan lafa jirtu ta OPDO illeen kanaan duratti Oromoon bilisoomee maa wanni hafeef hin jiru jedhanii turan san gaaffiin Oromoo hin deebinetti quba qabna. Isiin san maali? Isiin san Oromoon mirga akka namaattis akka hawaasaattis gamtaanis mataanis Oromoon mirga harkachuu qaba, mirga bilisummaa harkachuu qaba kajettu. Bilisummaa jechaan maali? Bilisummaa jechaan kaatee yaada kee ibsachuu danda'u, ifjaaruu danda'u, gurmaa'uu danda'u, yaada kee bilisa taatee kennachuu danda'udha. Yaada kee bilisummaadhaan kennattee ifjaartee dubbachuu dandeenyaan yaada kee sanirratti hirkachuudhaan takkaa bilisummaa takkaa wajjin jiraachuu sanirratti murtii ummataa fudhattaa kajuu sanii jechuudha gaaffiin Oromoo tangartee hanga ammaa deemaa jirtu amma bifa biraatiin lakkee akkasii miti maalii jechuun haa jiraattu malee gaaffii hiree murteeffannaa ta'e jennu sanii jechuudha. Hiree murteeffannaa san maali? Mirga akkasii bilisummaa san qabaattee bilisummaa saniin karaa tokkotti murteeffachuu danda'u akka ummataattis akka mataattis kan jiru sanii jechaadha. Kana mirga kana wayyaaneen illeen irra ciiftee kutte ammaa kun illeen irra ciisaa jira. Mirgi kun achuma jira jechuudha. Gaaffiin Oromoo hanga san hin deebiinitti gaaffiin guutuun Oromoo deebitee jechuu hin dandeenyu. Ta amma dubbannu tun tan gartee marii biyyoolessaattis haa jennu Finfinneen ta Oromiyaati moomiti haa jennu dirreen dhawaa akkasii haa jennu tuni seenaadhaatu impaayara kana keessatti walitti nu hidhee walitti hidhiinsa sanii fi waan ummata biraatii wajjin qabnu san haasawaan karaa kami fixannaa jechaa jirra malee gaaffii Oromoo sanuu gaafachaa hin jirru jechaadha amma. Ta ummataa wajjin qabnu san irratti dubbachaa jirra jechaadha. Kanaafi yookaan silaa lubbuu qabaatanii kaja'an tahe gartee wanni ati masiin naan galin jette san kan namni nu irra jibbu yaada isaa kana maa itti cichaa jechuun san silaa bar ummatuma Oromoo kana mariisise ummata biraallee mariisise maaltu mala yaada keessan kennadhaa. Jee karaa tokkotti uummanni warri yooti tolte gara dhaquu hin qabu walumaan jiraata yooti tolte yoo akkam hammaattee dubbiin badde qofa waan ni ta'a malee namni walumaan jiraata.
Kanaafi sodaa irraa qaban jechuudha. Yoo silaa dhiira tahanii nama tahan mirga akkasiisanii fi hiree akkasii eegate yaanni isaa kadidamu ta'e. Gartee yaanni Itoophiyummaa inni deemuun san kadidamu eegate gartee mirga ummatoota kennuu danda'u sanii jechuudha ka furmaata ta'uuf silaa. San ammoo onnee sittiin qabanii dandeettii sittiin qabanii jechaadha. Jaarmayoonni mormitoonni ummata karaa lakki citaa deema asii muramaa jee gorsuu hin danda'u. Ummata jaaruu qofa, ummata dammeessuu qofa dirqamni isaanii. Kan murteeffatu ummata jechaadha. Kanaaf ummatarraa wanni eegamu sani. Itoophiyaa tanaas gartee akkamma inni juutana odoon tahiin akka biraa tokkotti Itoophiyaa tanaas walitti dhinsanii fayyisanii oofuun saba tokko qofa hin laaltu. Oromoo qofa hin laaltu fakkeenyaaf. Amaaraas laalti. Yoo Oromoon tole jee Amaarri ka dhiibu ta'e Amaaraatu gartee Itoophiyaa tana diigu jira malee Oromoo miti jechuudha. Yoo nifi Soomaleen tole jettee Amaarri lakki akkasii miti ristaachin Amaarri jee ka dhiibbatu ta'e Amaaraatiitu Itoophiyaa tana diigu jira malee Soomaalee miti jechuudha. Kanaafi dirqamni Itoophiyaa tiisulleen nama hundarra jira malee nama tokkorra hin jiru jechumaafi. Ayol fadhu galatoomee ammalleen qofna takkaanti deebisadha. Gaafii takkaanti deebifadha. Gaafiti yaa Fir'oonni beeytee eegagaa bishaan kokkee gee shaadaa qabatee rabbi sirraan fudhanne jechuudha. Wanni ammaa shakku keessaa Itoophiyummaa isaanii tan jarri didee jira. Jarri bara afaan qawweetiin deebisaa kannaa jira. Ati Itoophiyaa miti jechuu jiranii bara. Faannoo wani isin jechuu jirtu boo ati shaneedhaa jechuu jiranidha. Ati onagii jaaniin mootii biyya tana bulche kashiftaadhaan yaaman isa qofaa jechuudha. Haayile Sillaasee Itoophiyummaa isaa namni irraa dhokkatee jiru. Miiliik namni Itoophiyummaa irraa fudhatee jiru. Mangistuu Hayilamaariyaam namni irraa fudhatee jiru. Wayyaan irraa illee Itoophiyummaa fudhanne. Abiyyi Ahmad wanni beekuu qabu warri Itoophiyaan teenyaa impaara kan nuti ijaarrate jaani. Ati Itoophiyaa miti, ati beeytee Oromummaadhaa, ati wanagii, ati beeytee shaneedhaa hojjechaa jirani. Maqaa kanammoo inni dideeti anaatu isanii oli Itoophiyaadha jeetti itti jira jechuudha overtime. Guyyaa miti galgala akka salaatu leeliti salaatu jiraaf Itoophiyaadhaaf. Wanni tun yogaa afaan qawweedhaati diddaan isaanii tun afaan qawweedhaati itti hiikamte waraana taate itti gaggaceelte. Sa'a maayyii sanitti akka Fir'ooratti ashaadu Oromummaa jechuun isaanii ni malaadeera. Dhoggaa muddamanitti. Yaa qaallichi muuxannoo kanaan dura laallu namoonni ni laala isa waan afaaniin juus namni numa laala waan hojii isaa illee ni laala afaanii fi hojii isaa jidduullee garaagarummaa akkamtu jira kajuu kana illee ni laala. Namtichi jabina tokko qaba. Jabinni sanis shafxiiti. Jabinni inni qabu. Kanaafi eegaanii fi lubbuu bishaan asgahaniin booda Oromummaadha yoo kajuu tahe at least wanni beekuu qabnu faarsee bultootaa fi warri korraapti tahee isa jala waan ijuu isumaa wajjin ni jiraata. San beekamaadha. Hasanii achi animma gartee ummanni waa hubatu namni waa hubatu Abiyyi irratti waa invest godhu jechuudha. Namni Abiyyi irratti ani Oromoodha callaadhallee yoo jee akkana fakkaatutti Abiyyi irratti invest namni godhu hin jiru. Namni lubbuu beeku hawaa hubatu. Kakaanii ichi immoo waan takkaatu jira garuu wanni takkitti hin jirtu maali? Amala namaatii jijjiirame beektaa. Namni kun amala jijjiire akkuma ummataattu amma biyya yoodha namni duratti tutturre kuni ummata amma biyya keessa jiru wajji jiraachuun ufitinaadha jechuudha. Amala jijjiirame nama. Kanaafi bakka sanitti shakkiin ni jirti. Malee kan korrapti tahee fi faarsee bulaa fi waan yoo ta'e malee ilmi namaa waan Abiyyi ta'e waan hubate na fakkaata akka namaatitti.
Kanaafi Oromoo miti waan fedhee yoo kajuu ta'e dhugaadhaa jarri isaa hojii jiruu fi warri gartee faayidaa adda addaatiif isaa hojii hiriiree jiru dhuguma garasuma waan ni jaan. Sanii ichitti ani waan shaadaa isaa san irraa fudhatan natti hin fakkaatu. Tan biraa ammoo tanagaa waliin arkuu teenya dhufu hojjetii jechuun kiyya fagoo miti lolli keessaa torbaan kana keessatti wanni deema abiyyiin Itoophiyummaatti fufamu ittiin fufuun atiin waan ji'oota muraasa keessattuu ifa ta'uu teessu. Lola kanaatu adda baasa eenyutu Itoophiyaa abiyyiidha moo faannoo gaara jirtudha. Hayya gaafiin xiyyata biraa bikka tsindoo sanitti soggaa dachaane odoo quballee beektee walitti laachuudhaaf odoo hin taane faannoon silaa fi rakkoof dandeesse farra Oromoodhaati. Wayyaaneenis farra Oromoodhaati. Ilmaatu namni haga isaaniitu hoggoloota keenyaaf hayyuu keenya nyaatee hin jiru jechuudha. Duba abiyyi tokko jechuun inni rakkoo tokko rakkoo lama akka formaatitti fudhachuu hin dandeenyaa hidhama. Abiyyi jibbine jennee wayyaanee fi shaabiyaa fi faannoo diina sadii tu diina tokkorra wayyaanoo loojikni sanne akkamitti deemaa jechuudha. Yaa akka tiyoorii yoo ta'e egaa sadiirra tokko wayya kuni tiyooriidha. Hojiidhaan ammoo ka jiru wanni kuni gara tokkoon kokkoodhaas ni ta'a. Sodaachisuudhaaf uummata gataafe kana kunoo warri gubbaa san isinitti gad dhufaa jira ablee fi waan cufa qabatee dhufaa jira durattis akka isin godhan ni beeytani gaahii kanaafuu nafaana hiriiraa jechuullee ni ta'a jechuudha. Tanallee fi keessaa qabdi dubbiin. Kara kaan immoo yoo dubbii haqiiqaa sanitti ichi deemne dhugaadhaa namni diinni maarree kiyyaa saahiba kiyyaa dubbii jettu sanarraa yoo kalaallu ta'e foormulaan sanni deemata. Haa ta'u ammaan tana waan dhagayaa jirru jira jechaadha. Wanni dhagayaa jirru dhuguma intarastii adda addaatii jira. Warri TPLF intarastii addaa qabaa faannoon addaa qabdi. Hojiidhaan wagaa agarsiisaa jiran uummata Oromoo akka isiin godhaa jirtu walloo kanatti maal kanatti mul'ataadha jechuudha. Warra kanarraa waa positive arkannaan ulfaataadha jechaadha. Ta Tigraay duraanuu jirti isiin beekamtuudha. Tanattuu dabalee maaltu jira? Oduun gaababaate jedhanii dubbatani wanni kuni nuti lagumaan cehuufi malee booda deebinee immoo warra gartee waliin irraa hiriirre kanallee ciniinneetuma bakka san gartee dhuunfannaa kajuulleen ni jira kajuutu deddeemaa jira gaammaan duras baatee waan hin jenne garuu namti kan jaartiin san afaaniin dubbatteellee hin jira wanni kuni kanaafi tahumalaa yookaan immoo waan ni malajaan keessaa tokko jechaadha kuni. Gartee warra irra wajjin hiriirre kana boodaas karaarraa meessineeti akkasitti guututti waa dhuunfannaa kajuu kuni jiraachuutu mala jechaadha. Kanatti dabalee intarastii adda addaa ka jiru kanaa wajjin karaa kaaniin mootummaan tunis kokkoo godhattee waan kana gartee uummataan hiriirfachuudhaaf jecha waan kanatti fayyadamuutti dabalee hangamta akka gartee effectively wanni kuni hojiirra oolaa kajuu kuni xiqqoo ulfaataadha jechuudha. Kanaafi akkuma jaatu jette sanii haatee bareeddii jennaan karaa kana dhuftiitiin ilaaltaa jettee ijoolleen waan laalluu jechuudha. Ammoo qiyaasaan hoggaa laallu isiin sanuu waan illaa kana qabdi. Illaa mootummaan itti fayyadamuu qabdi. Illaa intarastii adda addaa ka jara kana jidduu jiruuti qabdii jechaadha. Kanaafi ittuma dhufnee ilaaluu sanii furmaata ta'a jechuudha. Meegaa herregaan ilaallu jechuudha. Because qabsoo siyaasaa keessatti yoo naanti waan fudhanneesi wayyaaneen beektee nurra waraana qabdi waan nurra kurfootee fi
منامني سيقل مجي في شوي تا بيتي نتيجة دو قرر كوجت تيو قارفني رياليتي تي هيدان نودا في واحد دودان بيتي تيسان قاو سنو رويا داني كباني شوي so قامي هيداتي always نموها رياليتي أما هو قافلن جرخو بيتي نمني لما انكجب ندوغاهمي زمنا كاسي دامال جي حقلقا چيرو تياجمنا دا مال ورمو برا غوتا وقياني وبو برا مال غوتا وقياني بيتي حقوة بيتي لغا چينو تفايدمنا دا منجورينون هقنا بيتي وياني داتي أفاري بافتي دبتي إسان كراس يرو دافي بيتي حاجما فولي افني مالي خايون تنيا دادا نمني بيتي نمني قبهي أنيس حاجما فين جرى خرابر بعد مالي هقوا أشي باني بيتي إساني لو نمين جين يجراتي خيني قفا أشوي خيني كولا ماتي بيتي واني هنمني أشوي كلهم مساسا إيغاتي دي ماجر غافين تيجا مي أكاسينو هارفن أكاسينو في فيني دفن ياجن هم نساني هقا جيتام مساني رجل كار لالته أبا همنا موها إيغاتاتي قام سديني را تأمت فاكتوروتا غا أمني خيلو لوفتان هاتو معرفنو سنبودورا رفتية شوي نمي هركا قولا دا هركا بقولا جرا في چيلي غا رقو سكي سابو ودافني قبسا إيني قبسا تأمت الرد لفني قامني سدين كن رفن يجن شابياني شوتي دامي أفران دوب أفران كن يورفي وياني في شابيان والقبطاني فانو في بيتي وبو هارت هورسو بدديسن نديبسو زوايد نديبسو سايني ملاهي يجوي يا كون السيناريو تقطعه دنتي أخاماتي يتخوني نتها تقطعه دنتي أجتشولا جري أكاماتي يتخنتي قرتي لك كويسا فيه أو ميزان الرخخ يجوته ميزان نساني كانما أولا دا هنغانا خوياني هنغانا زمانا هنغانا جني قرتي ولا للي أتي قياسان وايجو نما ملاجيجو قياسا يو أجن أنا بيخوغا ديرو خران كينيا خوني تقو جونيور مفكاتا خرا كينيا خوني مالف أركان جرو يجودان سلا كميشاتي في مالي واغا إيشتي إيجادشودا في خنا الرئيس تهنا أكا جرخاني سنتي أما فكينيا في مالي فنون meeshaa hedduu itti gala jechuudha. Waraanni mootummaa sadarkaa koloneelaatti kan itti galee jira, itti galaa jiru jira jechuudha. Waan kana hundaa'uu humnaa jechuudha. Kanaaf karaa sanii yoo halaallu ta'e miizaanni keenya boodatti jiraachuun ni jira jecha. Ammoo yoo akkasitti halaallu ta'e nuti juuneeriidha. Juuneeriin hanguma fudhataa jechuudha. Kuni ta'uu malaa tokko ni ta'a. Seenaariyoo tokko ni ta'a jechuudha. Seenaariyoon biraatis hedduu jira. Maali jennaan wanni kuni jarri kun akkanumatti luucaawanii dhufanii garaagarummaan isaanii sanoo akkam ta'eeti. Akkam godhanii furaniiti. Mootummaan Itoophiyaa tun waraana lafoollee gartee hangas qabaachuu baattee muuxannoollee akka jaraatti qabaachuu baattee karaa qilleensaatiif kanaa wayyoomina harkarra irra jabaa qabdi. Kanaafi hireen jarri sana akkasiin luucaawanii dhufuu sanillee hin jiru jechuus ni dandeenya jechuudha. Kun seenaariyoo tokko jechaadha. Seenaariyoon biraalleen akkasuma jiraachuu danda'a jechaadha. Kanaaf seenaariyoota adda addaa kana keessa kamtu irra fakkaataa jedhanii filachuun dandeessaa jecha. Ta mootummaadha gahumsa si ani gaafii irraan qabu maali mootummaa jechuun maqaanuu mootummaadha. Waraana qabdi, hidhattee qabdi, waan itti firaa dhokkutuun ni qabdi. So mootummaan tun jaras kanaan mo'amtiidha miti. Kan akkasuma naadisi. Gaafii irratti hin kaafne maanta mootummaa yoo ammoo haa dhufan taateedha amma mootummaan tun mo'amtee amma senaariyoon ani irraa yaada akkatti na kannattan barbaade faaktara mootummaadhaa aluma dhiifnee jarri sadeen kun akka 91 itti kagalan yoo taate shaabaanis gaayoo duubaan beetee afurtee haa dhufu taate
hireen beetee hireen ilmaatu hiree abaa orraa ol rakkisaatti hin ta'u jechuudha yoo 91 wal bira keenya. Sanuma kan jenne seenaariyoon tokko kan ta'a jennee jennu isa kana. Seenaariyoon tokko kan ta'a jennee jennu kana maaliif gara keenyaan akkuma jeehana lafti nuti gartee irratti bobbaanee sila waa hojjennee waa goonus lafa taphaatii miti bal'oodha. Lafa bal'oo tana keessatti walgahee humni kun areeree waa godhuu irratti ulfaata jechuudha. Kanaafi ulfinni kunis osoo jiru gara meeshaatii fi gara gartee amma mootummaan Amaaraa ta'e jennoo jechi jirtu faannoo hojii hojjetti beekta. Garana amma garana yoo as deebite hin jirtu. Faallaa Oromootii fi faallaa Oromummaa hojjetti mootummaan naannoo Oromiyaadha. Tan Amaaraa ammoo harka garaa jalaatiin information kannitti maal gooti waa hedduu kannitti jechaadha. Kanaafi hiree akkasii waan qabaniif jecha seenaariyoon kun ni tahaa kan gartee karaa oolaadhaa juuniyarii gad deebisu ta'uutu mala kan irraa jee kana jechaadha. Egaa kuni seenaariyoo tokko kanneen birootis ni jiranii akkasumas mataa keessaa qabaachaa inni kun immoo tokko ta'uun mala. Ulfaadhoo tanaa sagalumaan biraa hunnu uummanni Oromootis marii amma jaardiyyoof nu godhaa jiru isanillee isanoo akkam jettan jechuudha yommuu isanis wal gaafadhaa sanaariyoolee jirtu takka lama sadiin kaayaati keessatti illee furmaata biratti kaaya. Qabxiin biraa gaa reefu waa'ee beetee haga tokko xuuxanii jirtanii waa'ee jireenya qaalessaa kan jiru. Amma gaa irmaatu ani IMF moo hanaa'u international beetee money frontii odoo jenneen gaarii sun hana akka jabaatti odoo fudhannee irra gaarii na fakkaata maaliif ogaa jedhe faannoo fi beetee wayyaanee olu IMFin ifiifuu beetee bilisa baasaa taateetu ummata keenya beetee dalagaa shiftaadhaan dalaguu jirti jechuu dandeenya. Maaliif biyya beetee ifiifuu kuftee lafa geesseef waa liqeessaa jirti. Liqiin isii akka galuuf ammoo ba'aa ummata irratti dabarsaa jirti. Biyyattiin bilbilee gaafadhe duratti beetee magaalaa xixiqqoo keessa liisii magaalaa Finfinneedhaatiin dachii gurguranii jechuudha. Akkana ni amanna Haramayaa fi beetee magaaluma sinaarraa kaastara magaalaatiinuu Finfinneedhaan waliin gitne galiin isiitiif wanni hundinuu mootummaan dachii teetirraa liisii dachuma teetuu yoo bitatte kana yoo maqaan jijjiiradha jettee ammas beetee akkuma kaanitti warra fooqii gurguddaa sanitti mana kee beetee hawlaa lamaa kana haa fooqii 20 wajji walii saabaa jechuudha lafti. Bishaan parsantii 400 deegaan jiran. Haardiin elektiriikaa inwaatu waan beetee misoomni koriidaraa kuni waan qoxaarii manarratti hidhame fakkaataa jechuudha. Haardiin duratti waggaatti guuttatte baatii 2 fi baatii 3 si geessu arra beetee 7 nyam gooti jechuudha. Hafalliin isiitis ammas 400-500 irratti ta'anidha. Arra namni jiraachuu dadhabu bakka beetee hadhoote biriiraa jechuudha. Baadiyyaan teenya beetee gibira dachirraa malee Oromoo waan biraa duratti waan dhageenye. Arra ra'ee dhufee ra'ee ta'e lakkaawwataa jechuudha. Beetee harree hundarraa gibira hafalanii jechuudha. Kaabinee fi kaadiree baadiyyaa jirtuun gaafadheen. Aboo garaan akka mootii isan dandeenye jennaan barnoota hulaa cufannee boonyeedha. Akkasaa jee tokko. Bar hulaa cufannee boonyee hoggaa waarraa walitti qabnee mootummaa galchine booda itti deebi'an hun jaanje. Baatii 2-3 booda maqaa biraatti itti deebi'an hun jaanje. Tamaarree gonfaata jinnii maarree tamaarree maarree jennati deebinee booda jeenutu hoggaa qamaan Oromoodhaaf du'aa godhuun dirqamu taate. Yaa Rabbii keenya uummata keenya kanaaf waan ifirraa kan nu kannii fi jechuu dandeenya. Hojjetoota mootummaadhaati jechuudha. Tungaa beetee waan kaleessan turin. Sadarkaa
even kaabinee fi kaadireenu qaanfatu gahanii jechuudha. Bikka beetee ol seenanii yoo gibira dadhabde beetee soolaara kee fudhatan. Bikka gariin waatu qibaabaa fi distii matarra kaayatanii deemannaa jechuun hagam takka dhugaadhaan hin beekne jechuudha. Ammoo nama dalleerraa qorqorroo qabaa irraa guurratan qubaan qaba. Fagoo miti awwadaayuu jechuudha. Dallee isaa. Hulaa hatambarri isaa guddoo buqqifatanii deeman. Gibirri gaafa dargiitiisuma jira. Gaafa Haayila Sillaasiisuma jira. Even gaafa beetee miilikillee jira jechuudha. Tun baasa. Akkanaan ugaa liqii beetee miliyoon 400 wahii gadhiisanii fi turuun jimma dalagamte. Liqiin tun amata 4 beekadhu. Amata dhufuus waa gadhiisuudhaaf waatti da'a jechuun isaan hin oolu. Gara magaalaa ugaa dhufne. Warri dukkaanan qabanii fi wofcoo qabanii fi warri daldala keessa jiran ifuu jibbanii jechuudha. Isaanuu harka qalleeyyii ta'an. Dalagatanii beetee irraa guduunfachuu miti. Gibirri fifuu yaadatti ta'e jechuudha. Gibiraa fi beetee namni garaa waliin jabaatee waliifuu liqeessuu jedhama. Dur quubii jira quubiin hojjetan jabargaame quubiin akkami boo quubii seenaati haa wali bubuusaati firraa faraqa wal gargaaru jedhu yoo quubii maal jedhan quubiin haftee bar maal jennaan namni wal amaneetu walii takka qabaateetu walitti hikkanu lammaffaa waluun amanu bikkuma reefu baantu sanii namni nuufiifuu fasaada bee jechuudha namnummaanuu hanu beeynu sanii miti jechuudha yeroo ammaa tana keessatti. Gaafidiyya IMF ni fi faannoo ta'e jechuu dandeenya jechuudha. Yaa boo faannoon irra wayyaa mitire amma waan irreef siin jeessanii beektaa faannoon takka ololaanii gurra harkachaa jirti. Yaa taani immoo mootummaa gartee Amaaraatiitu deeggarsaa fi baanni karaa hedduudhaan waan godhaa jira. Isiin nagaa tafaannoo nagaa lafarra jirti ifaadhaasi. Waanni gartee dhuman qabne ta'eessa dhaabbattiin qabne tan ammoo mootummaa tanaaf gaaga'aa taate hunda caalaa isii tanaa jechuudha. Isii tanaatu mootummaa tana akka silaan taane taasisuuf ta'a jechuudha qabadhuu taa'e dubbiitan. Lolaaf baafedhee cufarra isii tanaa jechuudha. Hamtu maaliif mootummaan eenyurra ijaaramti uummatarra ijaaramti. Yoo uummanni sadarkaa kanatti hadheeffatee jiruu dadhabatee waan silaa babbahee galuu hanqatee gartee korrapshiniidhaan maaliin akkana ta'ee mala dhabee wanti ta'e deebi'ee maal godha? Deebi'ee mootummaa tana ciniinaa jechuudha. Karaa biraatiin maali? Karaa biraatiin mootummaan ani hin beeku waan tana gartee amma lookal gartee gadii tanatti uummatarraa waa guurus warruma waliin guddatan kachitti isaan wajjin dur jiraachaa ture sanii jechuudha. Kabiraatii miti beek yoo takka ta'e malee kanuma achiisan itti ramadan. Kana maaltu dhufare aboo namni keenyaa nu balleessee ifumaaf wal nyaachuu dhufa jechuudha. Ilmi namaa kuni maalirree mootummaadhaaf dantaadha waan biraa gara mootummaa kana yaadurra nama keenyaatu barkan nu fixaa jiraayii kajuusan gadhaabu gartee akka gartee fuulli uummataa gara isaaniitti kan deebine taasisuu irratti qooda guddaa shoora guddaa taphachaa jira jechuudha wanni kun. Kanaafi ati lola IMF ni lola faannoo fi maalii kana caala kabbaa fidhee caala ka isaan balleessuuf deemu isa kanaa jechuudha. Ayyoo ulfaadhu galatoome ammoo hawaasni keenya wanni asumaanuu beekuu qabdan beetee ayyoodhaan sabbata jabeeffadhu jennaani dhiiraanis waraasillee jabeeffadha jarana amata afurirraa amataaf waa keessa jirra jechuudha. Ganaa gibirri haarayni as deemaa jechuudha. Liqiin gadhiifamtuuf mootummaan tun waa dabaluu qabdi. So yoo xiqqaate jireenyi qaaleensi amata dhufuus tokkootu isa nafata. Kana boodaas tokko isa nafata. Yoo rabbi mootummaa tana kaaseetu beetee liqii dabalataa gaafatte
beete dubbii waa tadhuma qabduu miti faannuun biratti qacacaa jechuudha. International Money Frontiin bilisa baasaa maallaqaa beete gaddaafaa gurguddoodhaan as deemaa jira. Mootummaa aangoo gubbaa jirtu yoo rabbi ishii beeksisee jechuudha. Yoggaa kan ta dura Finfinnee warraaqsa galchuu teessu IMF dha. Tanaa ganumaa qabaannu jireenyi qaaleensi walakkarra jirtan malee gana bikka silaa maaksimaamii san hin geenye ganaa jajjabduu as deemaa tan akkanatti qabadha jechuu barbaannaan uummata keenyaani. Qabxiin biraa gaa waa'ee marii biyyoolessaati. Marii biyyoolessaa waa 8 lafa kaa'an. Gaawwanni 8 tuni fakkiidhaaf sabaa fi sablammiin hundinuu haala ammatti waliin jireenya keenya akkamii fooyyeffannatti namuu waltajjiin saaqamee fi mari'achuu waaqanii hin qabdu jechuudha. Oromoodhaan Itoophiyaa akkam feetanii Itoophiyaa feetanii gaafii beetee fadhii uummataa san wali guuranii fadhii uummataa san gulaalanii heera beetee bultumaa ka fadhii uummataa sanatti hundaa'e karaa qabsiifachuun tuwaa rakkinan qabdu jechuudha. Wanni ammoo gaa nama 4,000 waliigalatti waliin qabanii fidanii karaa Harargee bahaa kana ijoolluma teenya TikTok ilaatii fi gariis beetee barcumarraa fuudhanii geessan naan jannamummaan bilchaataan hancufa liqimsee ka siyaasaa beeku karaa Harargee kanarraa Harargee baharaan dhihine jechuus gahamee sanumaan dhagee jechuudha. Yoo gaa hordoftoonni keenya sirrii taates nu hubachiiftanii gaafii jirtu. Sidaamaan waan ifii qabateeti alaabaa akkam maqaa akkamiin biitii tumbultii sirna akkamiin biitii tumbultii gaafii saniif mariidhaaf dhufe jechuudha. Hayyee tus waaqaaniin qabdu. Amaarri lolachaa mari'achaa jira jechuudha. Waan isaa qabateeti inumaatu gaafiilee isaa keessaa magaalaan Finfinnee tun eegata waloo taate. Akkuma Oromiyaanis beektee magaalaa muummittii Finfinnee godhattetti nuufis godhaa yaada jugumaachi jechuudha. Anfarri soo fudhanne waan isaa qabateeti alaabaa tanarratti gaala faanaatti da'aa jeejan. Warra Anfarii fi Iisaa fi Somaaleen eega beektee waa itti da'uu taate. Anfar beektee hoolaa nuutti da'aa jee Iisaa immoo re'ee jee Ogaadeen ammoo gaala jee yaadamu akkam. Ammoo gaajjarri kun hundinuu waan ifii qabateeti beekadha. Oromoon ammoo waan ifii qabdu miizarra keessee akkamitti adda qoodannaa yoo feetanis fudhadhaa jechuu jirti jechuudha. Magaalaan takkalleen lafti takkalleen tamarii biyyoolessaaf akkamtu irra wayya jaanii lafa kaa'anii jiru. Tolola haaftee walqaayitii maaliif walqaayitiin ajandaa marii biyyoolessaan ta'in. Gaafii qabna jijjigaratti jijjigaa samaatti ni ta'in. Uummanni wallayyeedhaa walloon afaan Oromoo dubbattu Oromiyaatti makamaa gaafii isiiti maaliif tunis marii biyyoolessatti ni daamin. Wallayyeen nuti Amaaraa miti walloodhaa. Ifiif bulchinaa jaanii afaan Amaaraa dubbasanuu achi ba'uu fadhaa. Maaliif sanoo nama miiliyoon 6 oli nama miiliyoon 7 ni dhiyaatani. Sanoo maaliif marii biyyoolessatti hin dhiyaatin? Maaliif direedhaa fi Finfinneen marii waan beektee marii biyyoolessaatiin lafa kaa'amtee akka masiitti jirtuu fi rakkoo qabdi. Akka kanarra hamaattu ceesisuudhaaf maaliif barbaachise? Wayyaaneenuu waan arra beektee direedhaa irraa ja'an tan hin jenne. Wajji bulchaa faraqaan jetteetu waan fakkaatu ifiif beektee mataatti taateeti bulchiisallee haga tokko Oromoo fi Somaaleef adda qoodde jechuudha. Direedhaa Finfinnees bulchiisa gooteeti ammoo magaalaa muummittii Oromiyaadhaa jetteen. Yogaa maaster pilaanii ol arra Finfinneen beektee yoo kililii taate akkama jirturra ballattee godhamte Oromiyaan dhiiroo wanni an dhagee karaa Shaashamannee kana fa'aa magaalaa Shaashamanneen guddachuu jirtiiti. Magaalaa muummittii achi goonaas warri je'eesuma jira jechuudha. So gaafiin kiyya
maalifi waan Oromoodhaa irtaa godhuudhaaf miizumarrattuu dhihaatte tungaa wayyaaneenuu waan hin daffarin jarri keenya kun akkamitti akka laaftutti akkamitti laayyuutti fudhatee gootummaa moo mootuffii Oromoodhaa. Dhugaa yoo kajennu ta'e wali mariin biyyoolessaa akkatti ijaaramu qaba. Waan hojjetus qaba. Akkeette Oromoon wanni alifitti jallate alif laamitti illee qaceeluu jette. Jechuun gartee jalqabarraa wanni bade deebisanii gartee diriirsuun haalaan rakkisaadha jechuudha. Kanaafi hireen Oromoodhaa yeroo OPDO harkatti kufte san jallatee jecha. OPDO'n uumaa isiirraahuu waan amma gartee tahaa jiru kanaa miti. Wanni kun waan irratti hojjetamaa as ga'e irratti hojjetamaa. Gaafa duratti gartee jarri kun aangootti dhufee maqaa Oromoo qabanii gaa Oromoodhaa maali akkasii lammaadhaa maali jechuun kun gartee gurra namaa bubu'ee ummanni cinaaksanii fi ummanni eenyu Booranaa gaala qaqqalanii beeyta. Gaalaani keessummeessan. Gaala namaa qaluu jechuun waan guddaadha jechuudha. Gaalli horii guddaadha. Maaliif abdii guddoo irraa qabanii jechuudha. Ammoo gaafa sirraa eegalee Oromoo miidhamaa ture jechuudha. Gurguddoo isii yoo fudhannu ta'e abdiilee waan uummata Oromoo mude ni beekna. Meeqa achitti fixee meeqa lafarraa buqqisee waan itti godhee jechuudha. Guddoo isii yoo fudhannu ta'e. Gaafuma isaan dhufan odoo fresh isaan turin jechuudha. Namni maaliif use? Kasilaa beekulleen mee'aa fi manni kuni Oromoo waan ta'aniif Oromoodhaaf looganii Oromoodhaaf irratti wanti tajaajilanii mee obsaa fi kajuu kanaanii namni obsaa ture jechuudha. Yeroo dheeraa obsamaa ture jechuudha. Itti miidhamaa ture jechuudha namni. Ammaa miti jechuudha hojiin kan hojjetamaa ture. Warreen gaala qalaa ture gaala qalanii gartee jila isaanii manguddoo isaanii tan ergamtee jira tuqee balansan warra akka cinaaksan warra akka Booranaasan lafa isaanii fuudhaniit mooyyaalellee Somaalee fi maaliif maal jedhan. Cinaaksan sanillee Somaalee cinaaksanii miti amma hanga Baabbilee fi maal jedhanii kanatti inumaatu waan biraaf dhuunfatanii baajatallee baafatanii Baabbileef hangana Ereeriif hangana waan hangana jedhanii Baalee tan akka jirutti miila gadii kana cufa dhuunfatanii wanti godhaa jiranii jechuudha. Kanaafi wanni gartee Oromoodhaa Oromoon akkuma reefu jette sanii abbaan qabdu amma. Abbaan qabdu dhugumatti abbaan qabdu ijoollee karaarraa fuudhanii irraa marii biyyoolessaatiif hoggaa geessan maaltu dubbatamaa maal jechuudha. Kanaafi durumaanuu jalqabumarraahuu mariin biyyoolessaa akeeka qaba gaasilaa. Akkatti tolfamurraa illee akeeka qaba. Waan hojjetullee ajandaan isaa irraa illee waa hubatta. Kana nam tokkoon abaluu ni ta'a jedhaniiti filanii wali qabanii filanii mootummaan tuni keessattuu Prime Ministeriin amma jiru kun wali filee nama biyya marii biyyoolessaati jee biyya alaa tan hunda naanneessaa ture jechuudha. Ala kana hoggaa dhufanillee waan isaan dalagan nama harka namuuni harka. Qubaanii lakkaawanii abalu kootu jedhanii dabballoota isaanii qofa ka dubbisanii jechuudha. Kanaafi Oromoon kanarraa maal harkataa yoo jenne wanni kun duraanii irratti hojjetamaa ture
lafti Oromoo lafti biraa kan irratti mormiin jirtu takkallee nuun jirtu. Finfinnee jettamoo Dirree Dhawaa jettamoo Jijjiga jettamoo Cinaaqsan jettamoo Moyyaalee jettamoo kunoo karaa hundaanuu lafti itti gartee mormiin jirtu. Lafuma Oromooti jechuudha. Durumaanuu Oromoo tana cabsuu Oromummaa tanaas laaffisanii waan jechuun akkuma reefu jee gara barnootaatiin illee ijoolleen akka Oromummaa tanaaf maarree tanallee hin baranne taasisanii waan godhu kanaan gaa maali karaan adeemsi kafita Itoophiyaan kafita darajaa laayinnaa darsaalleen isanii jechaadha. Kanaafi wanni kunis kan akeekkatee deemaa jiru hundeen isiisanii jechuudha. Durirraa jalqabarraa karaa kana deemamaa dhufee jechuudha. Namni kuni wanni ijaarame kuni silaa ta'uu kan hunda hammate ta'uu qabaa jechuudha. Maaliif nama hundaatu madaa qaba. Madaa san dhiinsuudhaaf fayyisuu eega ta'eefu namni hundinuu irraa fudhachuu qabaa jechuudha. Amma yoo laallee eenyu jira? Dabballootuma isaanii qofa jechuudha. Namni biraa jiru hin jiru jechuudha. Lafoonni biraa lola keessa jiranii jechuudha. Lolli kunuu deemaa jiru amma ifiifuu lolli kun waliin banamaa jira. Haala kana keessatti maaltu godhamuuf deema? Karaa olaarraa namni hirmaatee TPLF irraa hirmaatee faannoo baanan sanirraa haalli tolfamee sadarkaa walitti dhiyaatanii waliin dubbachuu sana irra gahamee jiraayi. Kuni gaaffiidha jechuudha. Haala kun hin jirretti maal fayyisuu deeman? Odoo ni haalli kun hin anjaa'in irratti, odoo uumamuu isiin tolfamin irratti, wanni gaa deemamuuf katti qaafamee deemamu akkuma jaamesanii aangoo ifii tolfachuudhaa fi akkaataa gartee sirna kanarra itti turan mala dhawachuu yoo ta'e malee kanarraa wanni argamu hin jiru jechuudha. Kun immoo gaaf tokko waraanatti dhiyeessinee jedhanii maappii ho'iifaa tolchanii dhiyeessanii jechuudha. Bitaa mirgaa maal jedhanii akkasitti tolchanii dhiyeessanii jechuudha. Maali sanis fedhinnaa mootummaa tanaan akka nama gurra bubuutuuf waan godhame malee waan nama akkanatti godhame miti jechuudha. Sayyoo ta'e maaltu ta'uu deema? Oromoon maalirraa harkachuu deema waan kanarraa? Yoo san ta'e jechuu kiyya. Isii haqaa san dhufneen laallaa'uyi garuu maalittu irraa argama? Wanni irraa argamu lafoonni amma jenne san lafoonni mormii qaban san wallorraa eegalii Cinaaqsanii fi maqaa dhooyina kun cuftinu harka Oromoo irraa baha, harka Oromiyaa irraa baha jechuudha. Finfinneen akkuma jaamesanii akkatti deemamu kun ta dhugaa sangaa ittuu dhufnee laalla bulleetuyi. Haa ta'u immoo yoo ka dhugaa ta'u ta'e Oromummaan jennu sunu bakka lamattuu citte jechaadha. Finfinnee jidduu jira. Bakka lamattuu citte jechuudha. Eega citteefuu communication wal qunnamtiin hariiroon Oromoo jidduu jirtu akkasumatti ciramuuf deemti jechaadha. Aadaanii fi afaan Oromootis akka madurii sanitti gadi galaawaa deemaa jechuudha. Kanaafi kuni uumama isiirraa waan yeroo hin eeggatin waan gartee mootummaa tanaa fi warra aangoorra jiru gartee bakkatti tiisuudhaaf godhame fakkaatti. Tanammoo gaa ittiin as baatu tana boruu iftaan illee dhufuu dandeessii jechaadha. Dhugaatu gaa saanaa kanamte dhumtee wanni gaa marii teenya tanarra keessatti waa hedduudharraa haasoftanii wanni irraanfannee teessanti dabaluu barbaadan amma gaa rakkoolee kana hunda keessaa Oromoon bahuudhaaf maaltu godhamuu qabarratti illee gaa yaada keessa kaafalee nu idoo dandeessan. Ati dubbanne kaan gaa biddeena nama quubsuu fi kan quubsine gartee qibaabaa irratti yookaan eelee irrattuu ni beekanii jedhan. Kanaafi mariin amma deemaa jiru kun akka naman quubsinetti mul'ata. Yoo akii gartee qooshaa saniis tolchanii akka nama quubsu godhan yeroo gabaabduu kana keessatti waan miraakiliidha san. Kanaafi waan nama quubsu hin fakkaatu. Silaa sirnaa fi karaadhaan ka dhufu tahee ka gartee madaa ummatoota jidduu jirtu fayyus tahee waan gaariidha jechaadha. Kanaafi kanarraa wanni guddaan namni abdatu waan jiru hin fakkaatu.
yoo aqiiqa dhufte gaa welcome baga dhufe ammoo wanni guddaan irraa eeggamu hin jiru jechaadha. Kanaaf maaltu mala hajuu sanatti hochi deebi'e Oromooni gaaffiin isaa bakkuma jirti. Akkuma reef gaaffiin amma kakaa'atirtuu fi mariin biyyoolessaatis tan imbaayara kana keessatti uummata biraa wajjiin qabnu irratti dubbachaa jirra. Malee Oromoo waan nisan yoonii fi reensaa san kan namteef qofa furmaata guutuu harkattii jechaadha. Kanaafi uummanni Oromoo kana hubatee gaaffiin isaa bakkuma jiraachuullee beekee kanarraa wanni kuni waan uumama isaarraa akkaataatti tolfamerraa waan faayidaa guddoo qabu waan ta'ee mul'anneef jecha qabsoo isaasan gaaffii isaasan sirnumaan eeggachaa deemuu turre jira. Kanuma dhaamna jechaadha. Egaa jaalbiyyoo bultii biyyoodha yeroo teessan haasaa gootanii asirratti argamu keessatti ulfaadha. Gaaffilee xiyyaa hundaa'uu deebisaa qubsaa kanneen jirtanii hawaasa keenya wanni jennuun mariidha isanii banne malee marii hin xumuramne namuu bakka jirtanitti marii teessan itti fufaa. Jaalbiyyoo gara kiyyaa fixadde kaa ulfaadhaa galatooma. Ayyee nagaan jiraadha fayyadaa isinis jabaadha. Hayya galmaan ayyaa sagantaa teenya taarraa taaddaa tanaa hayyuu durii adda bilisummaa Oromoodhaa ta'uudhaan yeroo dheeraa kan tajaajilan jaalbultii biyyoodhaati. Waa hedduudha isanii dhaammatan. Beetee qaawa beetee qalbitti cuubutti yaada isaanii akka isa biratti hafuu abdii guddaa qabna. Nuti asiin geenya marii teessan isanillee bakka jirtanitti fufaa akka qophii kana fakkaattu waliin dachaanutti nagaa waaqaa keessa nu turaatan keenya.